Bismillahirrahmanirrahim. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Maaliifin dhaladhee ga'een kiyya maalii maaliifin dhaladhee waan hin jedhuun dhabe ergaan of gaafadhee baasee buusee laalee hedduun of tuffadhe mirgaaf bitaa laalee biyya garaagaraa gurbii uummatee dhiiraa fi shamaran gariinis madrasaa kun miskiita ijaaraa ani kana keessa waman qabu carraa maaliif ta'e garuu tiyyatun maalumaa yaa rabbi yaa allah sammuu ilma namaa fageesseetiin ilaalaa kana bira taree gariin hospitaala addunyaarra deemeen jaara mana yaalaa ani hoo ta'eetiin diinaaraaf riyaala wamaa baasuun fedhu kismattiin tuula donnummaa dhaala tiyyatun addumaa kiisaa baasee kennuun dhakaarra na cima donnummaa qofaa miilakki miidhama waa hedduu dhagahee naaf galeera amma yaada kiyya kana jirjiiruun dirqama maaltu beekata san addunyaarraa deema. Lakkii kun nan baasuu yaada koon jijjiiraanis kennamaa wajjiniin hiriira naaf galeera karaan kanaatu hiriira qopheeffachuun qaba guduunfaa karaa naaf galeera karaan kanaatu diriira qopheeffachuun qaba guduunfaa karaa ergamaan rabbiidha yeroo nuuf himanii hadiisa sahiifa keessa dubbatanii akkana nuun jedhan addaan beeksisanii irra haa jiraatu nagayaaf rahmanni qabeenyaaf ogummaa yaadaan qabus xaaree kan beekus beekumsaan gorsaan war gargaaree namni rabbiif jecha masgiida ijaare jedhan rabbiin mana ijaaraaf jannata keessatti kan kana dubbate beeka anaa miti ergamaa rahmataa rasuula rabbiiti obboleewwan kiyya ikwaanii ikwatii jannata bitachuun akkuma salphaatti ofitti ajabaannu boru har'aa miti gaaffi manni jannataa kun laata kan akkamii hagam takka guddaa dhahoo fooqii meeqaatamii rabbummaan haa beeku mootiin dachiifsamii kan irraa ijaarame miti dhagaaf muka bareedina isaa rabbumaatu beeka ani.